Kaleeysarraa kaanee hoggaa geenyu har'aa keeysa daddabrinee sirna garaa garaa waan hedduu agarree garaa keenya jira. Aayyoo gara laaftuu haadha nama maraa, qabeenyuma keetiif diinni si weeyraraa, meeqaatam si godhan roorroo fi gidiraa. Addunyaatu beeka seenaa bara baraa. Calanqoo ayyaarti lafeen goota gaaraa tan diinni caccabsee sirraa godhe daaraa. Meeqaa kophaa hafee dhabsiisanii firaa, daa'ima ajjeeysanii jaartiimmoo jaarsarraa aanole uu jetti harkaaf harma muraa. Dhiira kolaasanii qaama isaa cicciraa, dubbadhu mee dachii waan si keeysa jira. Shamarran meeqatu qaqqalame coraa, deeysuu gorra'anii baasan ulfa garaa. Obboleeyyan meeqaa reeyfisaa walirraa diinonni qalanii karaa irratti guuraa, kan awwaalu dhabee allaattiidhaan sooraa. Reeyfi goota meeqaa tahee akka huuraa, nama ol kaasu dhabee wal gahee karaarra, kunoo har'a geenye obsinee dararaa. Tooftaa isaaf tolu hundaa fiffilatee diinni gaafa dhufu nutti karoorfatee, saba quufaa deeysee nyaachuuf hamuummatee, hedduun ajaa'iba malli inni baafate. Hattuu fi waamaltuu akka ofii qabatee numaan nu nyaachuudhaaf daandii bal'ifatee dhufee mana keenya nurratti qubate. Akaakoon Milinik Sahale Sillaaseen saba dhiigaan tokko addaan faffacaasee awwaaluuf eenyummaa isaatiis balleeysee, bilisa sin baasaa jechuun nutti qoosee bishaan quluu meeqaa nutti dhangalaasee maqaa fi amantii ofii nu moggaase. Warra falmate immoo meeqa lafee cabse. Saba dhalootaanuu uumaan bilisoome kan gaafa dhalatuu waaqni seera tumee jallinaaf hanqina tokkoon malee uume. Isin bilisoomsa jechaa gaaf tilmaame eenyuun gowwaa godha moo ofii gowwoome, nafxanyichi doofaan waan kana tilmaame. Dhugaadha garlaafaa arjaadha sabni koo, keessummaa kabajaa namaaf tumsa rakkoo, shiraa fi hammeenya hin beeku waan tokko. Maarree gaarii yaaduun yoo tahe gowwummaa, fuula ittiin laatu sabni koo gabrummaa, saniifuu ol ka'ee falmate durumaa. Saba heeraaf seeraan bulu of dandayaa, kan aadaa fi seenaa qabu abbaa biyyaa, tokkummaarraa fuudhee qoqqoodee ilmaan aayyaa. Kun Wallagga, Gujii, Iluudha, Karrayyuu, kun Baale, Booranaa, Harargee, kun Shawa, kun Arsii, kun Jimmaa, Jiille, kun Garriidha, Gurraa, Wallo, Raayyaa. Addaan nu qoqqoodee osoo aduun guyyaa, waan diinni nu godhe saba koo dhagayaa. Hundumaa tarreeysee himuun na rakkisuus hanga beekumsa koo osomaan hasaasuu, dhibee na dhidhiibee roorroo na dhiphisu dubbachuun filadhe dadhabee callisuu. Maqaa fakkeeysanii mataa balleeysanii Oromiyaa bal'oo nyaachuuf ukkaamsanii warri nama nyaatu hedduu nu godhani. Yeroodhaaf tokkummaa dhabuus bittinnaa'ee jaallatus jibbullee maqaatti mogga'e, takkumaan balleeysuu dadhabuus danda'ee waan tahu dhabullee waan taheef sheena'ee, kakka Taaddee Birruu qeerransi wal ga'ee leenci Shawaa keeysaa qabsootti ol ka'e. Leenca akka Taaddee kumaatama jiruu hin taatu silaafuu nafxanyaa gabbaruun, fafalamuun jirre eenyummaa jijjiiruun, yoo falmanne malee diinni nurraan goru, ka'aa wal kakaasaa falli biroon jiru jechuudhaan wal ga'ee goonni keenya marru qabsoosaatti fufan tokkummaa ijaaruun, jeneraalli keenya kakka Taaddee Birruu. Jeneraal Taaddee koo leenca leenca caalee, sin dagatu seenaan har'aa fi borullee, dhiirran akka keetii gootota Salaalee kakka Garii Tulluu leenci walii galee, gaaf warri nafxanyaa Oromootti duulee kakka Baaroo Tumsaa qeerransi utaalee, kakka Hayilamaariyaam Gammadaa fincilee diina daaraa godhe qabsootti qajeelee. Sareen maal gootiree bakka leenci oole, biyya Taaddeen jiru nafxanyaan kajeelee nyaachuuf itti dhufnaan goonni itti duulee. Maammoo Mazammirfaa leenci tooftaan lolee diina gabroonfataa gaqqabee haleele. Alamuu Qixxeessaa leenca maaltu caale? Kakka Oliiqaa Dingil, kakka Abdiisaa Aagaa, kakka Bishee Garbaa qeerransa Wallaggaa, gootowwan Oromoo qabsaa'ota dhugaa warra roorroo diinaa falmate alagaa, hin dagatu seenaan gootota Wallaggaa, jaallan lubbuu ofiitiin baasan gumaa dhiigaa. Akkan taane taatee diinotaan miidhamtee duubatti hin deebine kanallee sodaattee, gootonni Oromoo bakka jirtuu kaatee tooftaa jijjiirachuun wal qoqqooduu dhiiftee tokkummaadhaan loltee diina daaraa goote. Iluu fi Wallaggaa, Karrayyuu, Kamise hunda himeen fixuu addaan babaasee, nuti tokko duraa diinaan nu moggaase, ilmaan abbaa tokkoo gargar nu fageeysee Jimma, Arsii, Baalee jechaan nu gowwoomse. Gaaf tokko niin himaa hundaa babal'isee, har'aaf humna dhabee waan beeku kakaase dabaree eeggadhee niin dhufa barreessee. Booranaa fi Gujii xiqqaa guddaan gootaa, gaafadhu mee hayyuu kakka Liiba Waataa, warra morma muree diina gabroonfataa kakka Jaatan Alii seenaatu yaadata. Dhiira guyyaa kalee sabni ittiin dhaadataa, jaratu qabsaa'ee nurraa kaase harqoota kakka Borbor Bulee hayyuudha dhalootaan. Xiqqoo niin jarjaraa nadheeratuus karaan, Hawaashiin gaddabree laggeen qaxxaamuraa, gaara mul'ataa fi dabbaal mootii gaaraa hunduma daawwadhee calanqottiin goraa, lafee Oromootaa tan gootota duraa tannaaf jettee dhumte lubbuu hayyuu maraa har'allee ni jirti, eeysaan bira dabra. Dhaqeetiin ziyaaraa, galmaan itti ijaaraa, galmettiin jijjiiraaniin kadhaaf araara. Waggaa hedduu turre diinni nu darraa, hayyoota afran qalloo tan qalamte nurraa, ilmaan ayyoo kuullee jaarsoo fi oborraa seenaan hin dagatu, har'allee ni jira, qorachiisi qori, hayyuun galmeesseera. Calanqo durumaa qeerransatu jira, inni sodaan beeyne leenci onnee dhiiraa, qeerransi falmatee fonqolche gidiraa, lola murti guutoo hadhaawaa hundarraa gaafa lubbuun gootaa caltaate walirra. Osoo lubbuun jirruu ilmaan gabroomuurra duunee haa dhabamnu addunyaa tanarra tahuudha nuuf wayyaa allaattiidhaaf soora jechuudhaan gootonni waan nama mararaa mancaa qaratanii bayanii geeyraraa harqoota gabrummaa dhiigan kaasan nurra. Kakka elemoo qilxuu leenci yaa'ee gaaraa, kuun du'u kuun hafee falmatee ofirra, diina taankii lolu itti cufee karaa, nama haqaaf lolu rabbituu gargaara, tanaaf leenci Oromoo sodaan beeyne dura. Leenci leenca caalu kakka haaji jaarraa isaatu lolchiise qabsoo bara dheeraa, jaarraa abbaa gadaa abbaan goota maraa, gootummaa isaa himuun na dadhabe garaan. Kakka Bakar Waaree leenca meeqaa jira, dhiira osoo loluu miila muraniirraa quban qabu inni diinuma ciccira, guyyaa lola oolee bookkisee geeyraraa, galgaluma galee yoo bu'u fardarra tasuma agartee booche haati warra. Natun beeyne malee seenaa hedduu jira, ilmi abbaa beekuun dirqama ree dura, tanaafuu gaafadhu baradhu hayyuurra. Shebakrii Saaphaloo maal haa je'u tantee, wayna dhibde dubbiin gaara natti taate, beekumsatti dhabee sammuun na wereerte. Waan hin taane hin qabdu himuun natti ulfaate, beekumsa olaanaa rabbiin sitti guute. Daraarsee bal'isee sabaaf kenna jettee gaaf qubee Oromoo moggaasuuf ol kaate, meeqaatamsi goote diinni si marsite. Biyya teerraa baatee kooluu ormaa seentee, kaayyoon saba keetii daran si dirqitee, roorroo humnaa olii fuuldura dhaabbattee nu bilisoomsuudhaaf teetii dararamtee, osoo mi'aa jiruu hin argin jiraatte, hayyichi Oromoo lubbuu wareegamte. Maal taha deebitee osoo har'a taate, qubeen afaan keetii si yaaddeessaa turte, har'a soo ati gartee dhiigaan nu makamtee nu keessa deddeemti fooniif lafee taate. Iftee haa mul'attu siidaan tee dhaabbattee, sin dagattu yoomuu sabboontonni ilmaan tee, tan jannataa caayaa haa teessu lubbuun tee. Mee ka'ii na kaasii naa dubbisi Arsii, sikkoo mandoo je'ii utaa waayyuu aansi, kaakkaa fi cilaaloon keessa na deebisi, lafa seenaa qabdu aanoleen na geessi. Biyya kora sabaa hayyuu beeku jaarsii, biyya weeyduu loonii kan gootaa geerarsi, dhiira arguun fedha aanoleen na geessi. Lubbuun lubbuu kaasaa dhiigaan gumaa baasaa, ka hundeen dureessaa yoo bahu loon faarsaa, geeraree weeydisee yoo fedhe dhiichisaa, leenci abbaa fardaa falmatee gabroomsaa, diina nurraa qabe yaadadhu kaleessa. Gaafa aanolerraa harkaa farma muraa, kan haadholii teenyaa diinni qalee coraa, badii takkaan malee hidhaatti nu guuraa, meeqaatam nu godhan roorroo fi gidira. Keenyummaan barsiisee jarrin beeytu karaa, harki harka nyaatee diinaan tahee fira, kan akka goobanaa ture nu gurgura. Tokko tahaa malee dhiisaa kara karaa, manni abbaan gube iyyan qabuu dura, bofaa je'e je'an abbaatu uf mara. Akkan taane taatee dhumnaan lubbuun dhiiraa, leenci Arsii jiru sodaan beeku dura, gaachanaa fi eboo qabatee geeyraraa, morma diinaa ciree ciciibsee walirra, akkanatti baase gumaa aanolerra. Goota meeqaa dhumee meeqaan lafee caphee, leenjisoo diigaa faa leenci lubbuu dhabe, tooftaa lola isaa diinatu dadhabee, diinni harka muraa jechuudhaan lallabee, harka isaa kan bitaa baasee jala qabee narraa muraa je'ee diina garaa gube. Harka mirgaa baasii amma si ciccirraa jennaan warri diinaa jabaatanii gara lameenuu kiyyumaa mee kanuma muraa je'ee leenjisollee sodaan beeku dhiira, osoo hin durfamin dursee godhe daaraa. Arsii fi diida'aa shanaanii eleellee, dhungataa raammisii gowgowii qajeelee, leenci Arsii jiru miilaa fardaan duulee cunqursaa alagaa caccabsee haleele. Baale haadha gootaa burqaa Oromootaa, biyya odaa roobaa gaaddisa hayyootaa, biyya waaqoo guutuu tan diinni sodaataa, biyya maamma gadaa abbaa qabsaayotaa, kan diina sodaattee hin baadhanne harqootaa, baale dhiira jira hoottu ni daawwattaa. Maamma gadaa qaalluu abbaan qabsaayotaa, salphinaan gaggeessee bar xaaliyaanotaa, silaa duutin ooltu maal godhan dhaloota, goonni garuu du'us seenatu yaadata. Gooticha Oromoo maamma gadaa qaalluu hangafticha qabsoo eenyu kan wallaalu, dhiira dhiira caalu ka qeerransaan lolu, goota akka leencaa baddaa keessa oolu, nafxanyoonni dhuftee barbaannaan nu dhaalu, kun hin ta'u je'ee maamma gadaa qaalluu diinota cicciree dhoorke nurra bulu. Abbaan qabsaawotaa kan gootota Baalee raayituu galbiitii dhaloonni isaallee, gootichi hangafaa kan qabsoo eegale, dhaddacha bal'aarraa harannaatti galee, leenci onnee dhiiraa kateeysoon aanolee, rabbii isaa kadhatee hormaaf buna qalee diina daaraa godhe sodaa takkaan malee. Dubri akka dhiiraa tan jirtu ammallee Aashaa Mahammad Gadaa tan qeerransi dhale gaafa abbaan isii lolu tarree gale. Namni akka dhiiraa baddaa keessa oolee diddaa gabrummaatiif falmatee fincile Aashaa Mahammad Gadaa, haadha qabsoo Baalee, morma nafxanyichaa tan murte mogolee. Gaafa angeettuudhaa iddoon isaa Aanolee har'allee ni jirti, qaroo dhaamte malee. Maatii Mahammad Gadaa hedduutu miidhame, kanneen akka Aashaa Gannaaletti hidhame. Haadha Oromootaa ijji isii jaamee gumaa Waayyuu baasuuf warri wareegame. Dhiira guyyaa takkaan boolla takka dhume Huseen Waayyuu Gadaa weelmalii qalamee Huseen Waayyuu Morkee waliin awwaalame. Siidaa jaraa dhaabuun maaliif wallaalame? Kun murtaa'uu qaba har'uma laallame. Waahila qeerransaa leenca baddaa bulu hin dagatu seenaan, kakka Guyyee Tulluu kan haadha manaasaa Shaggee waliin duulu, kakka Waaqoo Morkee eenyu namni caalu, kan diina cicciree walirratti tuulu, hayyuu afaan qaraa biyyaaf mala malu. Maal godhan silaafuu hunduu du'aan oolu. Kakka Hasan Arbuu leenci kumaan lolu gaafa gabroonfataan nu nyaachuuf ololu, Milinikiif Hayileen warri dhiigaan bulu gaafa cittoo fidee biyya teenya faalu, beelayaa dheebotaan kan shira daldalu, billawa qaratee dhufnaan nu qaqqalu, kakka Hasan Arbuu leenci leencaan duulu. Gootowwan akkasaa wajjiin lafaa ka'ee, kakka Maamma Gadaa qaalluun galmaa bahee, Sayyidii Suleyman hayyuun mala dha'ee, kakka Waayyuu Morkee hundinuu wal gahee, Jiloo Bariisoofaa dallumannaa yaa'ee, kakka Turee Jiloo leenci qoqophaa'ee, hayyuun bakka jiru ka'ee walitti iyyee, odaa jala taa'ee oduu wal dhaga'ee, baddaa fi gammoojjiin yaadaan tokkummaa'ee, roorroo diinaa jibbee fincilee gurmaa'ee, kan gaafa harannaa dhoombiroon mandi'ee, qaanqeen gaafa sanii dhoo'ee giimii ta'ee, qabsoon gaara diigee laggeenis qaari'ee, hundeensaa bal'atee dameen faffaca'ee, guyyaasaa eeggatee harka Waaqoo gahee, gaafas onneen diinaa na'ee qabbanaa'e. Leenca taati duruu ilmoon leenci dhalee, gootichi Afrikaa Jeneraal Waaqollee, shanyii Maamma Gadaa tokko dhiigaanillee, gaafa Maamma Gadaa harka diinaa gale itti murteessinaan ajjeechaa Gannaalee, gaafa goonni meeqaa boo'ee if wallaale, Waaqo ilmi guutuu goota goota caale. Umriinsaa daa'imaa gaafas inni ijoolle, garuu gumaa baasuuf sodaa takkaan malee qabsoo hangaftichaa Maammad irraa dhaalee, baddaa keessa oolee dhukaasee shaakalee, qabsoo qonnaan bulaa tan gootota Baale jechuudhaan moggaasee qabsootti qajeelee Madda Walaaburraa dhukaasa eegale. Bara 1954 hundeeffamni duraa kan qabsoo dhoombirii, Jeneraal Waaqotuu daddaraarse firii isii Maamma Gadaa biqilche gaaf duri. Kora sabaa yaamee maanguddoo teessisee, qaalluu fi qaallittiin taa'ee wal eebbisee, hayyuun kora sabaa wal ta'ee murteessee, daandiin walabummaa qabsoo tahuu ibsee, Waaqoon abbaa godhee Waaqni dura aansee, nama 44 of jala hiriirsee, Geedween qoriyoolee shimbirooleef dhuusee, gargaarsa waraanaatiif Soomaaliyaa buusee, Jeneraal Waaqoo Guutuu hundaa amansiisee, achittiis milkaa'ee biyyatti if deebisee, gootowwan ciccimoo barbaadee leenjisee, hacuuccaa diinotaa falmee falmisiisee, weerara nafxanyaa kan Haayile Sillaasee afaan banee dhufnaan guyyaan nutti yuusee, Waaqo leenci guutuu yoom sodaatee dhiisee, weeyiraa dhoombir je'ee diinatti dhukaasee, jana addee fi soowraa walumatti aansee, xayyaara nafxanyaa samiirraa harcaasee, gumaa lammii teenyaa dhibba dhibbaan baasee, oborsoo dhukaasee qaanqee faffacaasee, dalloo mannaan marsee boombii itti dhoosee, shaawwee fi weelmaliin dildila horsiisee, harannaa bulluqii diina barbadeessee, qabsoo qonnaan bulaa achitti deebise. Duraa Maamma Gadaa qabsoo achii kaasee, dammaqaa Oromoo je'ee yaadachiisee, Waaqo haala kanaan qabsoo isaa finiinse. Kadiir Waaqoo Shaaqee korneela badhaasee, achumaan Kadiiriis loleeti lolchiisee, tooftaa jeneraalaa fuudhee diddiriirsee, muree morma diinaa walirra ciciibsee, gaaf harannaa bulluq boombii mandiisisee, gaaf lola weelmalii dildila horsiisee, reeyfa warra diinaa wal boraafachiisee, gaararra dhaabbatee dhoombiriin dhukaasee, odaan baala raasee gaarri wal dubbisee, Kadiir Waaqoo Shaaqee diinota naasisee, Kadiir baanan ana harannalleen tana, waan Somaalee fidee galaan diinaa kana je'eetti gabaasee boombii mandiisisee, Kadiir Waaqoo Shaaqee diina dhabamsiise. Hayyuu afaan qaraa leenca Baalee keessaa dhiira maqaan isaa Oromoota boonsaa. Korneel Aadam Jiloo kan qixa qeerransaa, goota hoomaan isaa akka tuutakka kanniisaa, kan ijji barbadaa dhiiran beeyne qoosaa, dhaabbatee dhukaafnaan kumaatama raasa, dubbatuus akkasii hundaa amansiisa. Maaltu isa dursaa yoo fiigu gadamsaa, biifli akka risaadhaa samiirra barrisaa, qaxxaamura deema tooftaan lola isaa, diina harkaan qaba inni nuu rasaasa. Haaji Aadam Saaddoo maal haa je'u tantee, kunoo dubbiin meeqaa garan na tuulamtee, garuu nan danda'u afaan koo dubbatee. Takkaa lamaa miti qabsoon ati goote, anatu ibsuudhaaf jechi na hanqate. Gaafa warri diinaa kophaas si marsitee, icciitii saba kee qabdee si gaafatte, du'a yookaan jiruu jechuun murteeffattee, ajab xalayaa ta'e ciccirteeti nyaatte, tan garaa nu baate garan nu deebite jetteeti lubbuu tee wereega kennite, tan jannataa caayaa haa teessu lubbuun tee, Haaji Adam Saaddoo sabaaf jettee duute. Humnaa ol nattaate himuudhaaf waa maraa, gootowwan meeqatu garaa dachii jira, hin dubbattu dachiin waan nama marara. Akkuma kun dhufuun kun immoo ni dabraa, gootota hedduu dhabnee kakka Huseen Sura. Garuu abbaan du'ullee maqaan numa tura, nama haqaaf du'e seenaan isaa ni waara. Haaji Huseen Bunee yaa gurraacha gaaraa, dhiira dhagaan lolee diina godhe daaraa, gootarraa dhalatee hundeen isaa qara. Gaafa qabsoon diinaa taankii fi xayyaaraa dhagaadhaan jalqabe Habunee daraara. Kakka Mahmud Bunee hin hafne wal bira, onneen taleencaatii ajab tooftaan jara. Gammoojjii marsanii gaafa sawweenarraa irree tokkummaatiin bayanii geeyrara, mataa isii ciran qabsoo isti'maara. Haaji Isaaq Daadhii leenca daadhii tarree, naman dhiisu seenaan beekaa yoo dabarre, maqaa guddaa qabu haa yaadannu maarre. Dhiira diina qalee dhibba oli guuree, kan dannabaan galee meedhicha mummuree, dhaabbatanii himuu dubbii yoom taatiree, gootummaan dhaloota abbaatu akkasree. Gammoojjii Raayituu marsee qaxxaamuree, diina gabroonfataa billawaan cicciree, dacheetti dhalannee guddannee itti horree, diinni dhufee dhaaluun fafata kan jirre, tanaafuu haa kaanu wal jala hiriirree jechuudhaan falmatee gocha diinaatti aare, haala mijeeffatee eeggatee dabaree lubbuu nu baraare leenci daadhii tarre. Bubbisaa akka jeetti korneel Aloo Cirrii har'allee ni jirti lubbuun isaa bari, du'ulleen dhokatu maqaan nama gaarii, leenca harkaan qaba gaaf lolchiisu duri. Habbadoo Abdullaahii kakka Aloo Cirrii, Shekadiir Tubbuu fi Huseen Caamaa jarri, kakka Waaqoo Luuqoo leenci gaaf dhoombirii, tokkummaadhaan qawwee mukarraa tolchanii rasaasa fiilberii itti nyaachisanii haala kanaan diina nurraa deebisanii. Gaaf Madda Walaabuu oborsoof bidiree kakka Waaqoo Luugoo leenci leenca guuree, falmee falmisiisee nafxanyaa cicciree, lubbuu ofii kennee teenyammoo baraaree, dukkana gabrummaa ifaatti jijjiiree falmadhaa nuun je'ee daandii nutti ijaaree, gootummaa onnee isaa nu keessatti abuuree, hin dagatu seenaan leenci du'ee dabre. Alii Umar Aagaa tokkicha akka kumaa, leenca gaara Baalee lolchiisaa beekamaa, dhiira loleen quufne kan qabne dorgomaa, osoo danda'ame horiidhaan gootummaa silaa kan akka isaa binna kumaatama. Warra argee wajjiin loletuu nuuf himaa, hoggaa inni bahu kurfeeffatee hoomaa, diinni onnee dhabee wal jala gungumaa, Korneel Alii Umar sodaan beekunumaa. Gaaf Madda Walaabuu gaafa qabsoo hamaa, oborsoof bidiree gaafa saalaa caamaa, arroojjiif kafannee gaaf lola allummaa, dalloo fi angeettuu shaawwee fi weelmaniin lolchiisee hundumaa, kan abboota keenyaa dhiigaan baasee gumaa, diina walin raree akkana dhiirummaan jedheetti mul'ise onnee oromummaa. Satamiin dubbadhaa tamiin achi aansee hunduu wal fakkaannaan himuun na rakkise, Kadiir Boruu Jaarraa kan leenci guddise dubbachuun na dhibaa waa'ee isaa odeeyse. Gaafa abbaa sirbaa rophilaan girrisee, oborsoo fi odaa qarsaa dulaa marsee, gaafa dhiigni yaa'ee laggeen bobboreeyse, Korneel Kadiir Boruu boombii mandiisisee, fiinxee mukaa koree toomisa dhukaasee, morma diinaa ciree wal jala seensisee, reeffa nafxanyootaa rumicha nyaachise. Gaafa goraa baantuu diinni barbadeeyse, calii baadimannaa hin fixu odeeysee, waan diinni nu godhe ibidda bobeeyse. Maallim Ahmad Aagaa kakka Aagaa Roobaa, kakka Gobbuu Galmaa, kakka Maammad Jaarraa, kakka Husuu Tilmoo, Maallim Yusuf Tuqa, kanneen qofan taane gootota hedduu marsee, Sheekaa Barbareefaa manatti ukkaamsee, kakka Ibraahim Soraa guggubee laaleeysee, gaafa warri diinaa garaa nu hammeeyse, kakka Shaadam Tobbee qabsootti finiinsee, kakka Umar Rubee gootota hiriirsee, Sheekadiir Tubbuufaa hundumaa gurmeeysee, Jeneraal Waaqoo Guutuu wajjin tooftaa baasee, kakka Aloo Cirrii qeerransi bookkisee, kakka Dubroo Waaqoo leenci kuma yaasee, Korneel Dayyoo Adaamaa faa tokkummaa jabeeysee, Habbadoo Abdullaahii Korneelli wal dursee, jeettiin warra diinaa itti dhufnaan huursee, qeerransi Oromoo takkumaan dhukaasee, rophilaa diinotaa qileetti harcaasee, madaa guyyaa hedduu gaafas nu fayyise. Leencatu hiriiree gaafa qabsoo gaaraa, kakkaasan juuree himeen fixu maraa, warra qabsoo sabaa itti baasan karaa, gootota gaaf morkaa hin dhabne wal bira, kakkasmii abbaa washaa kan qixa shimbiraa, kan diina boochisee gaafa qabsoo dhiiraa, Hasan Ilaadaafaa samiirra bararaa, warra maqaan dhayin goota meeqaa jira, magan hedduu dhume obsi haadha dhiiraa. Kakka Tilmaa Tilmoo leenca onneen kumaa, dhiira akka Qaadii Ahmad Imaamaa, Haajaliyyii Jaarsoo, Haaj Usmaan Imaamaa, kakka Maammaa Molee leenca fakkii namaa, goota diina ciree taasise dhabama, Korneel Abdullaahii badhaasoo siif hima, leenca rabbiin guutee kenneefi dhiirummaa, gootawwan akkasaa himeen fixu hoomaa, dhiira dhiira caalu kakka Huseen Arcummaa. Leenca diinaan falmee mancaase gabrummaa, baroodaa akka qawwee kakka soomoo kormaa, goota diina raasu Huseen Jibrii Elemaa, warri qabsoo sabaa eegale ganamaan onnee teenya keessaa jiraatu yoomumaa. Gooticha hangafaa kakka Muusaa Baatii, dhiira diina qalee nyaachise allaattii, kan dorgomaan qabne dirree qabsoo irratti, adda duree dhiiraa bakkuma maratti, oborsoo fi odaa gaaf qarsaa allaattii, gaafa diinni boombii nutti roobse jeettiin, leenci akka ishee Muusaa qindaa'ee walitti diina harka ciree deebise bakkatti. Gaaf Madda Walaabuu iddoo dhiirti jirtu diinni xureessuudhaaf dachii kabajamtuu, Gaaf xayyaaraan dhuftee boombii nutti dhiiftu kakka Abdullaahii Leenci Usmaan guutuu, gootowwan akkasaa dhiirota ciccimtuu kakka Hajjii Boo hayyuu mala maltu tooftaarraa fuudhanii Jeneraal Waaqoo Guutuu dhiirran teenyatti himnaan hunduu akka falmatu, kakka Aloo Cirrii walga'ee hundumtuu nurraa daaraa godhe nafxanyaa salphattu. Gaafa lola Shaawwee, gaaf Malkaa Amaanaa, waan diinni nu godhe maal jennee dubbanna? Dhakaa mukni boo'ee kan baddaa harannaa addaan cituu didee dhukaasni jabaannaan, leenci bobookkisee gamaa fi gamana kan aruuza fuudhee dhiisee bahe mana, kakka Awwaluu Cirrii leenci wareegamnaan, Abdoo Waaqoo Morkee leenci warra manna, goota kumaatamaaf kan ta'e hoogganaa, hayyuurraa dhalatee hundeen isaa jayna, walirratti guuree lolchiistota diinaa kaan qabee kaan qalee cicciree wal faana, gumaa gootowwanii tan gaafa haranna akkanatti baase leenci ni yaadanna. Kadiir Waaqoo Morkees obboleessi isaa Huseen Waayyuu Morkee maatii tokko keessa, dhagahi gootummaa jaraasiif odeessa. Warri Waaqoo Morkee hundatu lolchiisaa, gaachanaan dhalatan ganamaan bariisaa. Maal goonaree garuu du'an waa balleeysaa, kan dhiirota akkanaa dachii jala dhoysa. Homaa midu'anis seenaan jara faarsaa, nama haqaaf du'e jannata mannisa, rabbiin haa kennuufi filamtuu badhaasa. Hayyoota gaafadhu, qorachiisi qorii, leenca baddaa Baalee harannaatti gorii, galmeeffadhu seenaa galmatti ijaari, jaalleen qabsoo sabaa adda baasii bari. Haajbiddii Mooxinnoo kan gaafa dhoombirii, dhiira kalee jiru kan har'aa fi borii, kakka Siddiiq Roobaa himeen fixu garii, Abdoo fi Isaaqoo kakka Awwaluu Cirrii, warra sodaa jaraa harca'e xayyaarri, kakka Adam Hirbaayyee meeqa dhume dhiirri. Akka goonni laafee duubatti hin deebine, dhiira dubbiin isaa nama raaftu onne, kakka Huseen Saatanaa seenaan hin daganne, kan rabbiin hayyummaaf gootummaasaaf kenne. Haaj Abdurrahiim Guyyee adda duree gootaa kan jilbiibbiin oofe diina gabroonfataa, facaaf bulluqitti dhiiratu dubbataa, dhiira of hin beekne yoo lolu maraataa. Haaj Abdurrahiim Guyyee seenaatu yaadata, Hasan Waaqoo Diimaas eenyutuu dagata? Abbaan dabru ilmii dabaree eeggatee, hunduu nu nyaachuudhaaf dhufnaan amoommatee, kakka Xaayir Qaancuu lubbuu yoom qusate, qawwee warra diinaa fuuldura dhaabbatee, ol ka'ee gattaa'ee diinatti dhaadatee, osoo diinaan loluu gabrummaa falmatee, leenci saba isaatiif lubbuun wareegamte. Hasoo Abbaa Liimaafaa goota yoo lakkooyne, kakka Xulaa Duubee tokko lama hin taane, dhiirran onnee addaa rabbiin jaraaf kenne, hunduma isaaniitu seenaan hin daganne. Kakka Abdullaahii qeerransa ganamoo, nama dhibdi dubbiin gootummaa isaa himu, qeerransi bookkisee qabsootti yoo deemu, dhiira sodaa isaatiif nafxanyaan gungumu, diinni maqaa isaa fagoo yoo dhagaye duraa duuban beeku itti dukkanaa'ee, qeerransi ganamoo yoo ba'u kurfaa'ee, leencuma fakkaataa gaachanni sonaa'ee, gaaf baddaa harannaa diinni marsee yaa'ee, Abdullaahi ganamoo dhaadatee ol ka'ee, gootowwan akkasaa dhiirraniin wal ga'ee, takka lama jedhee dhukaasee lakkaa'ee, reeffa nafxanyootaa walirratti kaa'e. Nansaboo fi Goobbaa, Sheedamiif Quxalee, gootowwan akkasaa hedduu wajjin duule, dhiironni Oromoo qabsaa'onni Baalee kakka Abbaa Xiiqoo leenci leenca caale, akka Aadam Tobbee, Shee Aadam Gootaallee, Haaji Hasan Leencoo kan diina haleele, Haaji Umar Qeebaloo, Haaji Hasan Xefoollee, Birmajii Ilmiifaa eenyutu wallaale? Kakka Abdaa Garaadoo hin hafne tokkollee, galatoo dheekkamaa hunduu walii galee, kakka Huseen Darmoo diinota qaqqale. Leenca leenca wajjiin ol ka'ee hiriire, akka ilmaan biyyaa nafxanyaan gabbarre, dhiira gaafa hedduu nafxanyaa ciccire, hin dagatu seenaan Haaji Kadiir Diire. Qabsoon gaafa duraa harannarraa kaate, tan dhiirota meeqaa bineensirra nyaate, ulfaataa tahullee haallitti hundooyte, lubbuun takka duutuu tan biroo dhalattee, dhiiraa fi dubartiin teenya wareegamtee, hacuuccaa diinotaa gabrummaa jibbitee, akkuma Calanqoof Aanolee falmattee, hagayya goorraasaa ijoollee Baale dhumte, tan gaafa yaadotii dhiirtii qaqqalamtee, harkaa fi lukasii walitti hidhamte, lakkaayamteen dhumtu tan qilee gatamte. Tan gaaf dallomannaa dhiira biyyee taate, takka takkaan himuuf hin taatu mijooytee, gaaf rumichi lafee dhiiraa qoqqoodate, tan Malkaa Amaanaa iddoo yoo wallaalte, qarsaa allaattiidhaa daawwadhu yoo feete. Calii gaafa dalloo hin danda'u himee, tallayni yaadotii dhiigaan ol guuttame, dhiirti akka hoolaa mormi gorra'amee, akka shanyiin citu meeqaas sangoonfame. Lola gaafa Najoo gaafa aduun dhaame, halkanii fi guyyaan walii wallaalamee, gaafa reeffi gootaa walirra tuulame, dhukaasni obboroo subii jalqabame, dayyuuf layni dooyaa fanjiidhaan marfamee, lafoo fi xayyaaraan ibiddi shidamee, manni halakkaa'u hayyuu gaafas dhume. Dhiigni dachii dhiqee lagarra guutamee, kan awwaalu dhabee reeffi dagatamee, lolli addaan cituu didee dadhabamee, gariin Sheeka Baalee gariin nabi yaamee, hunduu ayyaan ofiitiin hasaasee guungumee, osoo jaatanaa'uu ijaan ol aggaamee, tumsi rabbiin biraa jaratti adeemee, dhukaasni addaan citee cabbiin dhiigaa caame. Kan rabbiin awwaatee isaaf tumsa bahe, dhiira rabbii jira kan gaafas qabsaa'e, akka naaf himanitti hayyuurraa dhaga'e, sa'a 7 geenyaan samiin golgolaa'ee, akka waan halkanii dachiin dukkanaa'ee, diinni of abaaree na'ee qabbanaa'ee, bakka seenuu dhabee iyyee jaatanaa'ee, maaluma salphinni kun jechaa ofii boo'ee. Baara Baalee tuquu isaatiif sheenayee boolla seenuu dhabee sodaadhaan humnaawee gaafas warri diinaa hedduu shororkaawe. Silaas warri qaalluu tuqayoo milkaa'e, tanumaaf diinillee guyyaa san hoonge. Lola gaafa Najoo hayyoonni yoo himan, Korneel Maammad Addaw lolchiisaan gaafsanii gootichi nafxanyaa haxaa'ee qawweenii leenca argaa isaatiin harka kennu diinni. Dhiira waggaa hedduu gootummaan lolchiise, Korneel Maammad Addaw kan diina boochise, goota leencummaa isaa diinni illeen odeyse, dhiira gaafa malkaa diina girgireeyse, garaasii qaqqalee dhiiga sii lolaase. Kakka Ibraahim Aadan korneela gurmeeysee, kakka Huseen Abdullaa gammoojjiirra marsee gaafeddu nafxanyaa reeffasii guursise. Jaal Ibraahim Aadan leenci leenca caalee kan diinni sodaattu iddoo inni oole, gaaf malkaa amaanaa muka jala galee qawwee takkittiidhaan kumaatamaan lole. Rasaas harkaa qabu lakkaa'ee takkallee osoo lafan buusin ija dhayuu malee nafxanyaa salphisee reeffasii ol tuulee, osoma dhukaasuu leenci ol qajeelee rasaasni harkaa dhumnaan waan ta'u wallaalee hidhii ofii nyaatee leencichi utaalee diina harkaan qabuuf hoggaa inni yaale rasaasaan dhahamee wareegame innillee. Lakkaayamteen dhumtu dhiirti qaqqalamtee goota lafeen isii lafa siirra dhumte. Dhiirran bakka takkatti rasaasni isii nyaate tan gaafa boobiyyaa yaadadhu yoo beeyte, kakka Huseen Muudee bari yoo wallaalte, Roobaa Godaanaafaa dhiira walii yaate, kan akka Abdurrahmaan Godaanaa wal guurtee Wulwadoo Sheekaafaa Sheek Tamaamiin taate, osoma falmattuu wal jala hiriirtee boombii diinotaatiin bakka takka dhumte. Hin dhokattu seenaan jaraa awwaalamtee gootowwan Oromoo nuuf jecha qalamte. Waan meeqaa nu godhan diinni deddeebi'ee, waan meeqaa nu godhe diinni deddeebi'ee, dubbachuun dandayu garaan koo booree. Kakka Waaqoo Caakkee humnaan ukkaamsanii fi tawraarii jechuun maqaa moggaasanii gootota meeqaatam nurraa hobbaasanii. Hayyuun abbaan biyyaa kabajaa mulqamee warri kana arge Haajiilu jedhamee Jiloo Bariisoofaa haadaan fannifamee osoo lubbuun jiruu lafarra harkifamee irbaaf soonxiqaraa dallootti geeyfamee hayyuun akka malee ta'e ajjeeyfame. Kakka Turee Jiloos jajjabaan akka isaa hedduu turan dhamee ibidda rasaasa ukkaanfamee buluu dadhabee cunqursaa meeqaan manaa bahee alatti hafe tasa. Dubbiin namaa gamtuus wareegamuu malee alan bulu ilmii mana abbaa wallaalee harreen taatu silaa ilmoon leenci dhale, dhiiroman akkasii dhiisan akka tole warri Turee Jiloo xiqqaa guddaan lole. Gaaf warri nafxanyaa odaa guddaa galee lafa abbaa isaanii fudhachuuf kajeele jirruutti moggaafnaan jijjiiree maqaallee, kakka Huseen Turee daandii abbaa laalee taa'ee laaluu miti niin falmadha malee jedhee gootummaadhaan baddaatti qajeelee qeerransi Oromoo fincila eegale. Qawwee harkaa dhabuus harkumaan qaqqalee dalloo fi dayyutti diinota haleelee goobbaa fi diinshottiis itti daddabalee osoma falmatuu leenci baddaa baalee gaafa guyyaan ga'e hin hafu tokko illee innis wareegamee fuula rabbii gale. Qabsoon garuun duune daranuu lalistee dalloo mannaa dhayxee dayyuu irra marsitee qabsaa'ota sabaa hundaa dammeessitee kakka Hasan Turee dabareedhaan kaaftee gumaa gootowwanii baaftu malee jetteen. San booda Hasaniis dallanee rifatee lubbuu gootowwanii dhiira wareegamte gumaa isaanii baasuuf qawwee fannifatee guyyuma gabba'een gaachana gonfate. Gaafa takka jedhee dhukaasa jalqabee mana 70 dayyuu irratti gubee qawwee hedduu hiikee diina harkaan qabe. Dha'ee bittinneeysee tan dhokatte reebee diinota diniinee quba isaatti irbee ajjeeysee geeraree dhukaasee ililbee haawwan manaa bahee dhadhaa isa dibee duunfurri filamee dubri heellee sirbee gootummaa isaan turee diinnilleen taajjabee argaa isaa qofaan meeqaatu gaggabe. Hunda himeen fixuuf tuttuqeetiin dabree afaan nan dubbatu kakka maammoo turee kan diinni san goomsee qaama isaa cicciree hedduu jira himuun na dhibdee mukkure. Haaji Taqiyyiinis qeeransichi turee dalloo mannaaf dayyuu balee fi barbaree gaafa goonni lolu wal jala hiriiree osoma dhukaasuu gaara gubbaa koree meexxii irratti aarsaa tahee nurraa dabre. Warreen har'a jiran ka rabbiin baraaree Abdullaahii Huseen kakka Abdii ture hunduma isaaniituu qabsoo keessa jaaree har'a dulloomanii dhabanillee irre. Warri diddaa roorroo fincile yoom rafee jayni manaa bahee karaa irratti hafee dhiigni dhangala'ee dhiirri keessa kufee qabsaayaan du'ullee qabsoon itti fufee dhoombirgaara diigee tooraan walitti dhufee gaararra bal'atee karaa diina cufee qabsoon ijoollee baalee daandii tahee ifee tanaaf dhaloonni kun har'arra gulufe. Osoo tahuu baatee fincilli sun hafe awwaalamnee turre lafaas dhabnee lafe. Karra luugiif dooloo maanguduut irratti gaafa abbaa sirbaa diinni marse jeettiin bidireef walaabuu qarsaa duulaa irratti daannisaaf karkarroo oborsoof odatti shaawwee fi weelmalii gaaf qarsaa allaatti arroojjiif kafannee hiliwween irratti lafeen diinni nyaate lafarraa dubbatti ekeraan kaleeysaa har'aas ni iyyiti afaan nan qabatu tan gaafa yaadoti. Dayyuu fi hamballaa haroo dumaalitti calii baadimannaa goraa baantuu irratti gooroo fi ginniirii soofumar weeybatti tan gaafa magaaloo daawwee qaachanitti. Beeltuu fi kurkurruus gaara sawweenatti, waan diinni nu godhe Raayituu Galbiitti, nan saboof quxalee sheedamiin gubbatti. Roobe Goobba Diinshoo kana qofaa miti, Heeraroof Adaabbaa ammaas Dodolatti, Aanoleef Calanqoo tartiibaan himamti, beekaatiin gabaabsee dubbiin ni fagaatti. Waan dagatu seenaan bara dhufee dabru, hayyoota hedduu dhabnee kakka tooree baru, goota maqaan isaa hanga har'aa jiru kana egereefillee seenaan isaa turu, hayyicha beekumsaan xiinxallee waa furu, dhiira kaambiin isaa malkaa lookoo jiru, dayyu eddoon isaa kan beeyne haa baru. Leenca gaafa lolaa samiirra bararu, Korneel Tooree Boruu kan diina cicciru, hunduu du'an oolu maal godharree garuu teessoo tee jannataan Rabbiin haa ijaaru. Dubbatamaa ooluus hangam odeeyfamee seenaan goota Oromoo hin dhumu himamee. Gootatu gabrummaa jibbinaan qalame, dabeeysa silaafuu maaltu itti haajame, dabeeysaa fi harreen ba'aadhaaf uumame, osoo gaarri tolee isatti fe'ame waliin xiixuu malee diden jedhu falmee. Jayni garuun beekaa fagottuu tilmaamee tanaaf roorroo jibbee fincile quuqamee. Bara 1960moota keessa Jeneraal Kabbadaa Yaaqoobi maqaansaa, kan warri nafxanyaa godhatte lolchiisaa, diina namaaf naasuu hin qabne bineensaa, sa'aaf nama keenyaa qaqqalee rasaasaan waa nutti nan bifne nu nyaatee roorrisaan. Sa'a re'eef gaalaa malkaa obaaf bu'e, daa'imaaf dubartii maanguddoon na dhabee gandaatti wal ga'e. Meeqa nurraa fixe billawaan goorra'ee, lammii kiyya beeka madaa dhiiga yaa'ee. Warra lola harbaa Dayyuu keessa dhume kakka Haji Abdii Huseen odeeyfamee, jechi naman gahu osoo barreeyfame, kakka Alii Ilmii qeerransi beekame, adda dureen gaafas waraanaaf filame, kan tooftaa lola isaa diinaan sodaatame, osoo inni hin beekin tasuma marfamee guyyaa lola harbaa Dayyutti ajjeeyfame. Gootowwan jajjabaa gaafas wareegame kakka Doorii Roobaa walaloon faarfamee, osoo dubbatame waan isaan qunname garaan nama baqa hundi yoo himame, tanaafiin hasaasee suutuma guungume. Dhiirran reeffi isaanii walirra tuulame, hayyuu abdiin sabaa warri gaafas dhume, dhiisuu fi himuunis na dhibnaan cinqame. Kan akka Aliyyii Waraaboo himamee takkaaf lama miti osoo lakkaayame. Osoo siidaan lafee jaraa nuuf jaarrame garaatu nu fayyaa kan kalee miidhame, kuni dhaamsa kooti lammii kiyyaaf dhaame. Gootowwan kaleeysaa qabsaa'ota haqaa gammoojjii Baaliyyoo mee baddaasii dhaqaa. Dhiirran diina cabsan himeen fixu maqaa, ni jiran har'allee kakka Abdullaa Huqqaa. Goota Dalloo Mannaa kan har'allee jiru hin dagatu seenaan kakka Muusaa Baruu, kakka Kadiir Jaldoo waan nama mararu, dhiira onnee leencaa kan goota cicciru, qabsoo irratti dhumte humniti isaa garuu har'a maa dhabnaree dhiira sarraa baru. Himeen fixu dhiirran takka Haji Girkaa goota ijji barbadaa ka onneen bakakkaa, Sayyid Alii Walee leenca gaafa birkaa kan tooftaa diinotaa fashaleeysi harkaa, seenaatu yaadataa hin daganne takkaa. Dhiirran gaafa morkaa kakka Dahlaan Sheekaa, kakka Haji Badrii Baancasaa fi Shukaa, kakka Haji Huseen Feecee, kakka Huseen Daadhii, Mammad Huseen Limmoo, kakka Mahmud Galchuu, kakka Mahmud Elgol kan diina gangalchu, leenca gaafa Dalloo hin taatu dagachuun, kakka Ibraahim Jaldoo kan nyaapha fonqolchu, gooticha nafxanyaa hanqise boqochuu, dhiirran urjii sabaa dirqama yaadachuun. Calii Calanqorraa akkuma Aanolee gaafa lubbuun dhiiraa dhumte badii malee, hundaatu qabsaa'ee dhiiraa dubri Baalee lakkaayameen dhumu osoo himaa oolle. Nama keenya dhiisii mukaa fi citaallee osoo gaafattanii waan nu godhan kalee, aayyoon irraa nafne gaafa aabboon duule, dhakaa muka boo'e gaafa qabsoo Baale. Diinni safuun beeku uumamaan wallaalee galma qaalluu diigee tanaaf nu qaqqale. Qabeenya nu saamee nun dhiifne takkallee maal nutti hambise bineensi nun tolle. Roorroo akkasii jibbee hayyichi xiinxalee Maamma Gadaa Qaalluu kan qabsoo eegale, gaaf dibbee tureefaa diinni nurraa qale, dhiira qofan taane haawwanni teenyallee hundumaa qabsaa'ee takkaa manan oolle. Aashaa Maamma Gadaa haadha qabsoo Baalee tan akka Shaggeefaa hedduu tan biroollee warri dhiira wajjiin qawwee fuudhee lole. Diinni safuun beeku kan cubbuun sodaanne firummaa isaan qabnu nu mana isaan dhayne, takkaa nu gargaarii mee waan kana dhabne jennee san kadhanne takkaatti hin hajamne, saree qofa dhaqaa cidha isii hin yaamne, isiiyyuu hanqatee dhufe afaan banee jiraa nu nyaachuudhaaf diinni waan saalfanne. Qawwee warra Awurooppaa tan kadhaan argate taankii fi xayyaaraan ibidda fe'ate waa nutti hin hambifne qaqqalee nu nyaate. Madda Olaab dhaqee wayyooma balleessee galma qaalluu diigee hayyoota salphisee qaalluu fi qaallittii qaqqalee fannisee xiqqaaf guddaa keenya dhiiga dhangalaasee haawwan teenya qalee ulfa garaa baasee reeyfa hayyuu meeqaa bineensa nyaachise awwaala nu diige ekeraa boochise. Waan kanatu aayyoo teenya garaa raasee akkasiin falmattu qawwee hidhachiise, tan akka Haliimaa Waaqoo kormee kaasee Zeynabaa Hilmoo fa'a Zeynabaa Tilmoo fa'a diinatti duulchise. Warra dhiiraan qixa falmate dhukaasee Ahadoo Leenqoo faa haadha dhiira deeyse hin fixu gootummaa jaraa siif odeeyse. Gidiraa nafxanyaa gabrummaa jibbitee hedduu haawwan teenya tan gaafas qabsooyte, tan akka moominaa hirbooraa yoo beeyte barreessi seenaasii haadha dhiira caalte. Aabboon gootichinuu isiirraa dhalate, makkaa irreeysaa faa tan qawwee boojite, tan nafxanyicha qabdee harkaan gangalchite gaafa lola dayyuu gaafadhu yoo feete. Warra diddaa roorroo diinotaa falmate, moominaa hajii faa seenaa yoom dagate? Hundumaatu goota haati Oromoo dhalte. Aabbootu naaf dhaamee aayyoon natti hime, leencummaa onnee isaa gaafa diinaan falme, balaa humna olii waan isaan qunname aayyoon natti himnaan garaan kooraafame. Galmi qaalluu guddaan diinotaan gubamee gaaf qaallicha Oromoo wayyooma saamame, mana ofii irratti hayyuun roorrifamee, heeraaf seerri badee gaaf mirgi sarbame, hin taatu jiruun koo afaan ukkaamame, falmachuudhaan qabaa niin du'a wareegame, akka ilmi kiyya hin duune gabroome jechuudhaan qabsootti qajeele gaaf duraa jechuun natti himte aayyoon haati dhiiraa, gootummaa abbaa koo naaf himte waa mara. Hin hafne isiiniis gaafas isa biraa, diina safuun beeyne falmachuuf anarra dhiira taatee lolte aayyoon haati dhiiraa. Qabsoo bara sanii bitaa fi mirgattuu leencaatu hoogganaa kan diinni sodaattu, leenci Oromoodhaa Jeneraal Waaqoo Guutuu. Qabsoo Maamma Gadaa irraan isa geeyse tan gaafa gannaalee amaanaa jabeeysee, bahaa fi dhiyatti ergee iyya labsee, gootowwan Oromoo bikkayyuu gurmeeysee, falmata gabrummaa tokkummaa barsiisee, dhiiraa dubra yaasee diinatti dhukaasee, diina taankiin lolu harka kennachiisee, salphina gabrummaa sabarraa ol kaasee, salphattoota diinaa bakkatti deebise. Hin dagannu abbaa gootarraa dhalanne, goota lubbuu ofii saba bal'aaf kenne, nutis jiraachuudhaaf akka isaa gootomne, siidaa isaa dhaabbannee seenaa hin diigamne jiraachisuu qabna waadaa isaa ol fuune. Oromummaa takkaaf Oromoof jiraannee, biyya kalee diinnii miidhe misoomsine, dhaloonni amma jiru fakkii biyyaa taane, seenaa gootaa eeynu tokkummaa cimsine.